Sa'aatii sagalii kaasee hamma sa'aatii kudhaniitti gisee sagalchitti beekudha. Amma kanatti balaa maaliitu sitti bu'e jettanii qorrichaan booda gurbaan baasii maal? Kottu meelmoo koo haala kumaa kana fardattoon laabaasii dhukkubfattee muddama xireessite. Kaleessa maalaa sobta eda galgala nagaa waa tokko dhanna nagaa gachiifte halkan sa'aatii saddeetitti kaatee bakka jirtu danfa irraan kutee hin argalte hin keeffaate hafuura koo dudda koo garaa koo mudhii koo jetti akka lalaa eda sa'aatii sagalii kaasee hamma sa'aatii kudhaniitti gisee sagalchitti iyyaasa irraaf jalaa. Marfee geessuu fi gaama? Marfechaan geessaa irraaf jalaa kunoo hin dhaabachuu dide adda kaayi lafa. Kee dhukkubni keetichi tan qabu ilaata kadhatte jira. Eessa qabnu gaa? Achiin faanaanaa qabe aloon hin baasaati. Ijoollee baallettiin hin booluun baasa laati. Itti kaayi achi. Jabeessi qabadhu kana qabadhu. Harka Afrikaa qabdi ala. Birii dhibba tokko qofaan qabaa jarri marfee sanaa wal harkaa fudhatti laata. Ana kun jabeessi gaammeessaa qabadhu. Karaan kuma na baasisuudhaaf dhukkubfatte haadha kun. Karaan kichuma na harkaa fituudhaan. Akkanaa kee fitta achi deebisi. Qabi kan achiira achi qabi. Haadha kun inni mudhiisi kutu wayyoomne yookaan immoo qorichuma duuba baasii malee dhanneessi kun nuulaan situ marfee malee jedhee karaan kuma na harkaa fituudhaan. Gamuma baasii malee immoo qoricha si nuulaan. Alfee manaa wayyaa karaan kuma na harkaa fituu jettee. John. Amma wayyoofteetti marfee geesse argatteetti busaadha jedhu. Minaan ilaa isa edaa tokko eebbaa jabaadha. Edaa isa sa'aatii sagalitti kaafamuu jammarte hamma sa'aatii kudhanii kun albaatiin irraa dhaba. Achi deebi'ee immoo qoricha isa daamma kasee togoo qabarichuu asaangira walitti tumee giseen isa obaasu. Booddee inni sun irraa dhaabatee mudhii koo jira. Dudda koo jira. Ulee fudhatee na kuta jira. Maal qaallitti rabbiin sodaadhu oofti digde ati marfee dhaqu malee. Dhiisi duuba baasinaaf tokko naqee qoricha si digde. Amma isa gafaraan kaatii jedhee ganda noolaa gurguree jennaan sadarkaa bittaa jedhu. Muddama xireessite. Jarri haakimii marfee shan immoo afur si ajajjaa dha. Shan si ajajjee birii dhibba afur. Narkaaf isa otoo mataan na dhukkubu nama bu'eerra anaa qabame irraa buusa. Badiru gara sana buutaa achi kee faanaa keessaa baasaa miidhas. Tuutumaan bu'e tuutuma. Akkaan. Badiru kottuu fardarraa naa hiiki.